Dhugaa ta'uu, Yesuus Kiristoos ergamaa ta'uu, Muhammad ergamaa ta'uu, Daawud Salamoon kana hunda nama dhugoomsaami. Nan dhugoomsa. Tole. Ishi gara shahaadaa deemna, achi booda gaafii wal gaafannus wal gaafanna. Namni duraan dursee namni si dirqee jira, akkuma ta'e namni si dirqee dursee si kannee gara islaamummaa akka dhuftu si godhe jira. Lakki, ani dhimma ani jechuudha. Yeroo hunda hadiisas nan dhaggeeffadha. FB kanas, TikTokii kana, miidiyaa hunda nan laala, kan musliimas ta'e kan pheenxes ta'e. Ani isaanuma laaleen malee jechuudha. Yeroo hunda raayyees nan dhaggeeffadha. Ani amantaa musliimaa kana kan inni fudhachuu fedhe gaafa isuma qabaate beektaa. Garuu madaamiin kiyya Turte. Ortodoksiidha. Manzarra. Aywa. Ajiib. Subhaanallah. Baga Rabbiin si laaffise. Keessaa Maatii pheenxee keessaa, Ortodoksii keessaa. Yaa Rabbii kiyya, maaliin godha, yaa Rabbii kiyya jedhee yaadaa jira. Garuu ishiin gaafa dhuftu ati kiristaana jennaanis ani immoo kan gaafa osoo amaan gochuu qaba jedhee baay'ee natti ulfaate. Kajaa amma garuu Tole. ishiin immoo misrii deemte biyya ji'a tokkoo fi na rakkoo hin qabu. Ani ulaagaa koo ishee rakkoo of eeggee durumayyuu mataa duwwaan hojjedhu waan ta'eef. Aadee. Maasha Allah. Baga Malee Rabbi si namni na laaffise. Tole garuma. dirqisiisee akka amantaa pheenxee kootuuti wanti naan jedhanii na dirqisiisan homtuu hin jiru. Ani fedhii koo Rabbiin naaf ibseen dhufe malee. Alhamdulillah. Tole, gara shahaadaa deemna inshallah. Akka shahaadaa itti qabsiifnu hunda ni beekta. Silaawi harka kee tokkicha, quba tokkicha gara Waaqayyoo tokkicha isa waaqarra jiru tokkicha, sadiin ta'in, laman ta'in, gimmaashan ta'in sana kana quba kee ol qabi inshallah. Na jalaa jetta inshallah. Ashhadu. Ashhadu. An laa ilaaha. An laa ilaaha. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Abduhu. Abduhu. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Wa anna Isa. Wa anna Isa. Abdullahi. Abdullahi. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Ani ragaan baha. Ani ragaan baha. Rabbii tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Rabbi tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Muhammadis. Muhammadis. Garbicha isaatii fi ergamaa isaa ta'uun dhugoomsa. Garbichaatii fi ergamaa isaa ta'uu isaa dhugoomsa. Ciisaa yookiin Yesuus Kiristoos. Isaa yookiin Iyyasuus Kiristoos. Rabbii miti, ilma Rabbiitiisii miti. Rabbis miti, ilma Rabbis miti. Garbicha Rabbii fi ergamaa Allaha. Garbicha Rabbii fi ergamaa Allaha. Kan saba Israa'el duwwaaf. Kan saba Israa'el duwwaaf. Ergame ta'uu isaa naan dhugoomsa. Ergame ta'uu isaa nan dhugoomsa. Allahu akbar. Meeti akkasuma alhamdulillah, baga Rabbiin jala bultii guyyaa idaa, halkan idaa Rabbi sii kenne, alhamdulillah. Rabbiin galanni haa ta'u, soomana hin soomanne, waan ammoo san irra caaltu Rabbiin islaamummaa sii kenne, baga gara islaamummaa dhufte. Anaa dhufuu siin jaa, maasha Allah, baga Rabbi si gammachiise. Namni sirraa fudhachuu danda'u hin jiru. Rabbii sadii jala, Rabbii lama jala, Rabbii gartee nama fakkaatu kan eenyu ta'u jalaa si baasee, Rabbii tokkicha dhugaadhaa ka Iyyasuus Kiristoof sagaduuf, ka Iyyasuus isa kadhatu, ka Iyyasuus erge, ka Abrahaam erge, ka Muusaa erge. Kan abboomii hunda raajota hunda irratti buuse isa tokkicha, isa gartee jannataa fi ibidda qopheesse, kan dachii fi samii uume, isa tokkicha calaaf masakamuudhaaf galanni Rabbiif haa ta'u. Jabaadhu, islaamummaa jabeeffadhu.